karaa TikTok fi karaa Facebook hordoftan yaada gabaabaa wayii waa'ee faatii fi obesitii irratti yaada namoonni wal morman waan hin beekuu fi isa irratti reflect gochuu barbaadeeni. Innis maanii faatiin akkamitti dhufaa yookaan immoo obesitiin akkamitti uumama kan jedhu irratti yaada muraasa wayii dubbachuu barbaade. Innis maalinni faatiin akkamitti dhufaa kan jedhuu fi nyaata nuti nyaannuu fi hojii nuti hojjennu baalaansii gochuu yoo dadhabu faatiin istoor ta'a jechuudha. Qaama keenya keessatti istoor ta'a. Erga istoor ta'eeti bileettiiwwan keenya akka dhibbatan godha jechuudha. Bileettiiwwan keenya gaafa dhibbatan immoo bileet fluun yookaan immoo qaama keenya keessa sochii dhiigaa hin rakkata jechuudha. Dhiigni akka barbaadetti socho'u hin dhorkaa jechuudha. Sun immoo maalummaa hypertension kan jedhamu yookaan immoo dhiibbaa dhiigaa kan jennee nuti waamu yookaan immoo namoonni baay'een damma giffii fi tikkileenya maqaan isaa garuu yeroo baay'ee kan jedhamu baay'ina dhiigaas jechuun jiraata. Baay'ina dhiigaa osoo hin taane garuu dhiibbaa dhiigaa jennaan jechuudha. Inni kun dhibee dhiibbaa dhiigaa sanaaf nama saaxilaa jechuudha. Dhiibbaa dhiigaa kuni gaafa uumame immoo dhiboota garaagaraa fakkeenyaaf kan akka dhibee istirookii, dhibee sukkaaraa, dhibeen baay'eetu jira. Sukkaarri mataasaa naannoo gosa sadiitu jira jechuudha. Dhibee akkasitti liid nama godhuu danda'a jechuudha. Kanaaf kun immoo akkamittiin ofirraa dhorkuu dandeenya kan jedhu sanuma baalaansii gochuudhaan kaaloorii inteekii fi kaaloorii ispendiicharii keenya wal madaachisuudhaan dhibee kanarraa of baraaruun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf isan kun immoo eksarsaayisonni yookaan immoo sochiin qaamaa sasalphaan nuti hojjennee isaan kan ofirraa ittiin ittisnu qophii isa itti aanutti qabannee isin dhiyaannu ta'a jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa.